Hello guys, bagi rekan garu YouTube channel kia David dan jaca ras bernota data koin sini kau dari Vera. Aku meru terbuai crypto currency dale video rakai setiamu crypto currency kesa hangga berkhantate why Bitcoin, maluma Bitcoin, faida CTV agak sama semida Bitcoin mara wal dura duban khanin isin agar suta video kena hakaduma da wacun nawa jitura. Bitcoin maallaqa dijitaalaa to'annoo giddu galeessaa yookaan to'annoo baankotaa yookaan mootummootaa irraa bilisa ta'e hojjetudha. Inumaayyuu sooftiweerii peer tu peerii fi kiriptoogiraafii irratti hirkata. Leejer ummataa daldala bitcoin hunda galmeesse waraabbii isaas sarvaroota addunyaa irratti qabamu. Namni kompiitara dabalataa qabu kamiyyuu sarvaroota kana keessaa tokko kan nood jedhamuun beekamu dhaabuu danda'a. Eenyu saantima kam akka qabu waliigaltee madda imaanaa giddu galeessaa akka baankii irratti hirkatanii osoo hin taane noodota kana keessaa karaa kiriptoogiraafiin irra gaama. Daldalli hundi ifatti gara neetworkitti tamsa'e noodii irraa gara noodiitti qoodama. Daqiiqaa 10 yookaan sanaa ol keessatti daldalli kun albuuda baastotaan walitti qabamanii garee bilookii jedhamutti walitti qabamanii dhaabbiidhaan bilookcheenii irratti dabalamu. Kun kitaaba herregaa murtaa'aa bitcoiniiti. Haaluma walfakkaatuun saantima aadaa boorsaa fiizikaalaa keessatti kaattu maallaqni dhugaa boorsaa dijitaalaa keessatti qabame sooftiweerii maamilaa yookaan meeshaalee toora intarneetii fi haardweeraa adda addaa irraa argachuun ni danda'ama. Bitcoin yeroo ammaa bakka 17 qoodamuu danda'a. Bitcoin 1,000,000 jedhamuun beekama. Bitcoin 1,000,000 keessaa ammoo Satoshii jedhamuun beekama. Dhugaa dubbachuuf bitcoin yookaan waallet jedhamu hin jiru. Waliigaltee neetwoorkii gidduutti waa'ee abbummaa saantima tokkoo qofa. Furtuu dhuunfaa yeroo daldalaa raawwatamu abbummaa maallaqaa neetwoorkichaaf mirkaneessuuf kan gargaarudha. Namni tokko furtuu dhuunfaa isaa salphaatti sammuutti qabachuu danda'a. Maallaqa isaa isa dhugaa yookaan virtual cash isaa deeffachuuf yookaan baasuuf waan biraa hin barbaachisu. Yaadrimeen kun boorsaa sammuu jedhamuun beekama. Bitcoin gara maallaqa callaatti jijjiiramuun ni danda'ama. Bitcoin akkuma qabeenya kamiyyuu maallaqaan jijjiiramuu danda'a. Jijjiirraan maallaqa kiriptoo toora intarneetii irratti namoonni kana gochuu danda'an hedduun jiru. Garuu daldalli qaamaan yookaan waltajjii quunnamtii kamiinuu raawwatamuu danda'a. Kunis daldaltoonni xixiqqoo illee bitcoin akka fudhatan taasisa. Maallaqa biraatti jijjiiruuf mala ofiisaa bitcoin keessatti ijaarame hin jiru. Wanti uumaan gatii qabu tokkollee neetworkii bitcoin bu'uuraa godhatu hin jiru. Garuu kun maallaqa biyyoolessaa addunyaa irratti erga sadarkaa warqee dhiisanii as tasgabbaa'oo ta'an hedduun kanneen akka doolaara Ameerikaa fi paawundii UK dhugaadha. Kaayyoon bitcoin maali? Bitcoin kan uumame karaa namoonni maallaqa karaa intarneetiitti argatanidha. Maallaqni dijitaalaa kun sirna kaffaltii filannoo to'annoo giddu galeessaa irraa bilisa ta'ee hojjetu garuu yoo kana hin taane akkuma maallaqa aadaatti fayyadamuu dhiyeessuuf yaadamee ture. Bitcoin kan uumame karaa namoonni maallaqa karaa intarneetii itti arganidha. Maallaqni dijitaalaa kun sirna kaffaltii filannoo to'annoo giddu galeessaa karaa bilisa ta'ee hojjetu garuu yoo kana hin taane akkuma maallaqa aadaatti fayyadamuu dhiyeessuuf yaadamee ture. Bitcoin nageenya qaba. Kiriptoogiraafiin bitcoin duuba jiru algoorizim SHA-256 kan ejensii nageenya biyyoolessaa Ameerikaatiin qophaa'e irratti hundaa'a. Kana caccabsuuf kaayyoo fi kaayyoo hundaaf furtuuwwan dhuunfaa ta'uu danda'an kanneen qoratamuu qaban 2,256 ta'uu danda'an atooma ta'uumamaa cufa keessa jiran caalaa yookaan bakka tokkotti 1,078 hanga 1,082 gidduutti akka ta'an tilmaamameera. Caalaa waan jiraniif hin danda'amu. Jijjiirraan bitcoin haq ta'uu fi maallaqni hatamu hedduun kan mul'atu yoo ta'u tajaajiloonni kun garuu yeroo hunda maallaqa dijitaalaa maamiltoota bakka bu'uun kuufatu turan. Dhimmoota kanneen keessatti wanti haq ta'e marsariitii malee neetworkii bitcoin miti. Tiyoorii keessatti yoo haleellaan tokko walakkaa ol noodota bitcoin jiran hunda to'achuu danda'e sana booda bitcoin hunda akka qaban waliigaltee uumuu danda'u. Sanas gara blockchain keessatti galchuu danda'u garuu akkuma lakkoofsi noodiiwwanii guddachaa deemuun kun qabatamaan xiqqaachaa deema. Rakkoon qabatamaan jiru bitcoin aangoo giddu galeessaa tokko malee hojjechuu isaati. Sababa kanaan namni kamiyyuu daldala boorsaa isaa irratti argamuun dogoggora hojjetee gargaarsa hin qabu. Yoo akka tasaa bitcoinis nama dogoggoraaf ergitan yookaan paaswoordi keessan dhabdan namni itti garagaltan hin jiru. Dhuma irratti shallaggiin kuwaantam qabatamaan dhufuun isaa hunda cabsuu danda'a. Kiriptoogiraafiin baay'een shallaggii herregaa kompiitaroonni ammaa hojjechuuf garmalee ulfaataa ta'an irratti hirkata. Garuu kompiitaroonni kuwaantam baay'ee adda adda ta'een kan hojjetan yoo ta'u firaakshinii seekandii keessatti raawwachuu danda'u. Albuunni bitcoin jechuun maal jechuudha?
Albuunni adeemsa neetwoorkii Bitcoin kunuunsuu fi akkasumas akkaataa saantima haaraan gara jiraachuutti fidamudha. Daldalli hundi ifatti neetwoorkii irratti kan tamsa'u yoo ta'u, albuuda baastonni shallaggii kiriptoogiraafii maddisiisuudhaaf garmalee rakkisaa ta'e garuu mirkaneessuuf baay'ee salphaa ta'e xumuruun walitti qabama daldala gurguddaa walitti gara bilookiitti walitti qabu. Albuuda baastuu jalqabaa bilookii itti aanu furu gara neetwoorkii tamsaasuun yoo sirrii ta'e mirkanaa'ee bilookcheen irratti dabalama. Albuuda baastuu sun sana booda hamma Bitcoin haaraa uumameen badhaafama. Sooftiweer Bitcoin keessatti kan uumame daangaa cimaa saantima miiliyoona 20 akka ta'uu isaati. Kana caalaa jiraachuun gonkumaa hin jiraatu. Baay'inaan lakkoofsi koin kanaa yoo walumaagalatti ilaalamu 2,740 ta'a. Tilmaamaan waggaa 4 sooftiweeriin kun guddina badhaasa hir'isuun Bitcoin qotuun dachaa lama akka ulfaatu taasisa. Rakkoon Bitcoin maal fa'aadha? Sirni albuuda anniisaa baay'ee beela'uu dabalatee qeeqni Bitcoin hedduun ka'eera. Yuunivarsiitiin Kaambirijii shallaggii onlaayinii fayyadamaa anniisaa hordofuu kan qabu yoo ta'u, jalqaba bara 2020 akkatti waggaatti sa'aatii teraawaatii 100 ol akka fayyadamu tilmaamameera. Ilaalchaaf bara 2016 Yuunaayitid Kiingidam walumaa galatti sa'aatii teraawaatii 304 fayyadamteetti. Maalini kiriptoo kun yakka waliinis kan wal qabatu yoo ta'u, qeeqxonni karaa gaarii ta'een daldala gabaa gurraachaatti raawwachuuf gargaaru ta'u akeekaniiru. Dhugaan jiru yoo ilaalle maalinni jaarraa hedduuf hojii kana kan kenne yoo ta'u, galmeen uummataa Bitcoin qabatamaa meeshaa seera kabachiisu ta'uu danda'a. Hayyee hordoftoota diriyyee kabajamu. Viidiyoo kanarraa akka wantoota waan tokko barattan abdiin qaba. Viidiyoon kun yoo isinitti tole laayik godhuun akkasumas chaanalii kanaaf haara yoo taatan maatii chaanalii kanaa sabiskiraayib godhuun itti dabalama. Yoo amma dura sabiskiraayib gootanii jiraattan ammoo iddoo beel notifikeeshinii kana banachuu hin dagatina. Viidiyoon keenya nama hunda dura akka isin qaqqabuuf isin gargaara. Yaada kamiyyuu yoo qabaattan komantii jalatti nuuf barreessuu ni dandeessu. Gaaffii isinitti hundeenyee viidiyoo garaagaraa kan hojjennu waan ta'eef yaada keessaniin nuti eeggaru hin dagatina. Viidiyoo kana waan daawwattaniif baay'ee galatooma. Haga viidiyoo biraatiin walitti deemnutti nagaa nu jira.